Maqaan koo kan kabajaaf kan jaalallee koo kanan akka lubbuu kootitti jaalladhu tasammaadhaaf tasammaa koo akkam fayyaa keeti maal taata nagaa akka taatee nan beeka tasammaa koo baay'een si jaalladha akkam baay'ee si jaalladhu immoo beektanatti fakkaata yeroo mara si argu si waliin haasa'u si waliin yeroo koo dabarsuun natti tola keessattuu bakkeewwan seena qabeessa magaala keenya keessa jiran walii wajjin yeroo deemnee daawwannu baay'ee natti tola si waliin yeroon ta'u gammachuu adda ta'e tokkotu natti dhaga'ama si dhawuun na dhukkubsa yeroo hedduu walii wajjin galma abbaa Jifaar deemnee daawwanneerra ani garuu waanan bakka seena qabeessa daawwadhuuf osoo hin ta'in waanan si waliin jiruuf qofa kan hedduu natti tolu hedduu na gammachiisa yeroo ati nagattee immoo sababa hojiitiin fiildiiwwan garagaraa deemtu keessi koo duwwaa waan ta'e natti fakkaata akkan waan tokko dhabeetti nuuf ilaala tasammaa koo si dhabee jiraachuu waan danda'u natti hin fakkaatu otoo yeroo hunda si waliin taa'ee natti tola nyaatiif dhugaatiin illee dhabamee si waliin otoo naasee nan qofa sin jaalladha tasammaa koo umrii koo guutuu si waliin dabarsuun barbaada yoon si dhabeen jiraadhu yeroo mara ija koo duraan fagaatiin si arguun barbaada Asteer Wolde Gabreelis hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa jettee weelliste dhugaadha na jalaan fagaatiin sirbi kunis waan keessa koo baay'ee ibsuu fi baay'een jaalladha yeroo mara nan dhaggeeffadha siinis kunoo si affeereera hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa jaalallee koo tasammaadhaaf kan godina Jimmaatti argamu kan hedduu si jaallattu jaalallee kee dhugaa bishaatuudha magaalaa Jimmaarraa. Nageenyi koo kabajaaf jaalala karaa dambalii jaalala raadiyoo Oromiyaatiin si haa ga'u maaloo waa'ee jaalala keetii yoon taa'ee yaadu sammuun koo boqonnaan argatu garuu yoon barreessee bifa barreeffamaan ibsa jedhu jechuma itti fayyadamuun beeku jaalleeku ani qaamaanis si bira jiraachuu baadhu yaadaan daqiiqaa muraasaaf illee si dagadhees siin adda ba'ee sin beeku lubbuuku siinaa waliin dabarsine duudha waan ta'eef himee yookiin barreessee xumuruu hin danda'u safuu ni yaadatta yoo ta'e gaafa maatiin keessan imala deemanii jennaan ati immoo ganamaan kaatee karaa dheeraa deemtee dhuftee wajjin oolle haala gaariidhaan waliin gangalannee wal dhungachaa osoo waliin taphannu ati jecha wayii dubbattee jennaan anis aareetan kanaan booda siyyuun barbaadu jedheen si biraa ba'uuf taanaan atis akkan aaree fi yaada keessa seenuu koo hubatte harkaan akka ni gadi hin baaneef naafoo gorte immaan kees boqoo keerra gadi lola'e gajjettee miilla koo qabattee jennaanan anis dafee lafaa ol si qabe achumaanan ofitti si hirkise ati immoo morma koo jalatti maxxantee harka kee garanaa garasiin natti martee boo'icha keetti fufte jaalleeku hirkifattee boo'uun kee anas nama rare ati callisuu dinnaan anis si wajjiniin boo'e atis boo'icha koo garaan waan si dadhabeef ofii boo'icha dhiifte na sussobuu eegalte safu sanaan booda anis dhiifama siif godhe atis jecha dubbatte sanaaf hammeenyaaf akkan dubbane ammarra deddeebitee naa ibsite lubbuu kiyya garaadhaan naaf dhiifteere jettee na gaafachuun kee jaalalli keenya irra caalaatti akka lafa qabatu taasise kana hunda ni yaadatta jedhee yaada lubbuu
maal kana qofa seenaan garaa nama nyaatu kayyoo hin dagatamne meeqatu jira. Safiyyee ko anan kana yoon jedhe ati kanaa ol yaadachuu dandeessa. Jaalalli keenya akka hidda odaatti lafa keessa bittinnaa'ee akka lafa qabatee jedhu waadaa jaalala dallaa shubootiin ijaarame umrii dheeraa turu kan diigamuu hin dandeenye akka ijaarame abdiin qaba. Safiyyee namoonni baay'een akka mucaa sana jala deemti amma maal goote jedhanii odeessaa kan turan yoomu akka nu wal biraan deemnee fi baay'ee akkasi jaalladhu hubachuudhaan amma immoo nu raajeffataa jiru. Lubbuu ko ilaalchi wal dhabde yoomiyyuu gidduu keenyatti akka nu mamne nan beeka. Sin jaalladha lubbuu ko gaafa waaqni jedhe gaa'illi nu jidduutti ni uumamaatii hangasiifuu nagaan siif hawwa. Sin jaalladhas jaalallee koo Safiyaa Shigdootii fi Gudinaarsii aanaa honqoloo waabeetti kan argamtuuf jaalallee kee Muzayyan Waadeeti Asallaarraa. Jaalalli ufiin tolu jaalalli badii namatti lakkaa'u ifama namaa godhaa jedhama. Dhugaadha kun marti dhugaa ta'uusaa kanan bare garuu namarratti osoo hin ta'in waan anarra ga'e irraa ka'eeni bal'ata. Hedduun si jaalladhe jaalala ijoollummaa mi'aawaa sana waliin dabarsine hankan uffata koo gatuttan jaalala keetiin maraadhe amma maatiin koo na jibbanitti. Otoo haala akkasiitiin jirru waan hedduu narratti raawwatte bal'ata bakka guddaan siif qaba baay'een si jaalladhas si dhabee jiraachuu waan hin danda'u natti hin fakkaatu. Ati garuu kana mararraanfatte fakkaata. Anarratti dubartii biraa jaallatte haa ta'u erga sitti tolee awwaan gaariin siif hawwaa waan ta'eef waanuma jaallatte godhee dheensi dhiise. Amma immoo waliin galle fakkaata gargar baatanii anaan dhiifama gaafatte waanan baay'ee si jaalladhufan dhiifama sii godha. Si dhabuu waan na dhukkubsuuf si jibbee osoo hin ta'in otuman si jaalladhuun si dhiise sababaati nama biraa jaallatteen. Amma garuu badii kee amantee dhiifama yoo na gaafatte. ይድረስ የኔ ሰላምታ ናፍቆት እጅግ በረታ ሰላም እላለሁ ያቺን ጤና ደግመኛለሁ